بسم الله الرحمن الرحيم. برنامج حروف الراء درسي تقفى نسمع جناني. الدرس الأول برنامج تقفى جد حروف الهجاء المفردة كبيوان أفان أربا تقطقون جد كبيوان أفان أربا تقطقون جد درسين تقفان جد شود كبيوان أفان أربا تقطقون كاس جلب براهني جد كنافو جنان إن شاء الله مخارج حروفا أخرى ربنا إفنا صفة ساكسة الليهن قرلو ورفرتي فمنو فرقل فمنو بشاير ربنا فتساكت الليوني في قلي أكاتين الراهن إلى النلافي جتشودا. أولا ألف جن ألف يمكن نيرو بكتين الرابات وإيسا ألف قاف جن وإيسا الرابات يوني في جنة ألف جو في الفم الرابات جو في الفم يجون مو جو في الفم والحلق جو في الفم يجون مو مان جناني بنا أفاني في لاغا الرابات يجون يوكان كوكيرا بنا أفاني في كوكيرا فكنيا فيه قال قاف جنو قال بنا أفاني في لاغا يوكان كوكيرا بات يجون جو في الفم يجون أكاسي أليفين أجراباتي لما فاني مو أليفين كن حرفي ماليتك أويل أمامان النان إن شاء الله أو يما صاركون قبو سيرو برادبنا بنا أفاني الراباتي جن بنا أفاني الراباتي جن إن شاء الله كان ودباني دبفنا ركوهن قبو بنا أفاني في لاغا الراباتي جن اتئانو الآن مو أليفين سنكنا أليفي سمدي تاتو سنكا سراباتو أليفي مديار أجور باني مو إثابها يوني في جنة بان هدئيلتشين إرابها من الشفتين مع انطباقهما هدئيلتشين هدئيلتشين ولتمتنو وجن هدئيلتشين إرابها تا غراتات مو إشي باني مو ما نقل فهمتي مو نفرد فهمتي نقل فهمتي كان بيشارة ربنا نوتي صفة حروفا لكيسا صفة إسا لكيسا هنقلو كنيا فاليفين صفة ميكا قبا بان صفة ميكا قبا هنيرو برات دبن أما كيسيني في مبتدي أوان تيفا كيسيني في لافو في نقل فهمتي مو نفرد فهمتي آفي بكسين الرابات دبن باني حرفي فرد فهمتو مقل فهمتو حرفي قل فهمتو هيلتشن الراباتي جنة هيلتشن ولمتنو وجن كانوا ما وجن مو حرفيك الفهمتودا غرا صدفات كينا صدفان تان إيس الراباتي نيكولا تان تا غاف جنو تا صدفات دود الربا دود الربا أكما كان مو جلا الكان قبا إرّا باتي دود الربا جلا الكان قبا إرّا باتي تا غاف جنو يجودا في تا الرباتي يوكان جلا
ilkaan gubbaa sunuyyuu taa gaafa jennu ilkaan gurguddoo gara fuulduraa jiru sana jechuudha. Fiixaa arrabaa gaafa jennu fakkeenyaa fi dugda arrabaa gaafa jennu dugdi arrabaa kuni fakkeenyaaf eessa qabata? Fakkeenyaaf dugda jechuun garuma fiixaatti as dhiyaate taa gaafa jennu dugda arrabaa gara fiixaa arrabaatti dhihaaturraa fiixaa arrabaatti jechuudha dhihaatee dugdi kun iyyuu jechuudha gara fiixaatti kan dhihaatu. Kanumaa wajjin immoo hoo ilkaan immoo jechuudha akkuma kana immoo hammasii qaccee yookaan fiixa ilkaan gubbaa irraa ilkaan gubbaa sunuyyuu ilkaan gurguddoo gara lamaanii kan ta'an jechuudha. Gara keessaatti achi deebitee baati taan. Taa gaafa jennu akkasitti baatii jechuudha. Taan akkasi baatii. Taan dugda jechuudha arrabaa yookaan qaccee arrabaa jala ilkaan gubbaa jala ilkaan gubbaa gurguddoo ka ta'an kan sunuyyuu jechuudha. Taa gaafa jennu achirraa baatii jennaani taan. Saa gara saatti yoonii fi fufne taan immoo eessarraa baatii hoggoonii fi gara saa fufne makhraja sadaffaa keessatti jechuudha. Saa qaccee arrabaa min xarafi lisaani qaccee arrabaa irraa baati. Makhraja arfaffaa jechuudha. Saatti yoonii fi ceene saan eessarraa baatii dhiiroo bakki saan baatu eessa kan taa dubbanneerra. Taan harfii maaliiti? Harfii qal'ifamtu jennee taa bira kunne harfii qal'ifamtuu jenneerra. Gara saatti yoonii fi fufnu saan immoo eessarraa baati? Makhrajni arfaffaa keessatti jechuudha. Saan eessarraa baati yoonii fi jenne arfaffaa fiixa arrabaati illee saan illee jechuudha. Akkuma kana saa qaccee arrabaa akkuma kana immoo qaccee ilkaan gubbaa qaccee arrabaa qaccee ilkaan gubbaa irraa baati. Fakkeenyaaf saa gaafa jennu qaccee arrabaa yookaan fiixa arrabaa qaccee ilkaan gubbaa irraa. Ilkaan gubbaa kun illee ilkaanuma warra gurguddoo fuulduraa kana ka ta'an jechuudha. Saa gaafa jennu gara ha'oo lacheenitti illee achi hin dabdu. Ilkaan gubbaa kun illee gurguddoo ka fuulduraa kana kan ta'an. Akkasi jettan inshallah. Saa makhrajni saa qaccee arrabaa yookaan fiixa arrabaa akkuma kana immoo qaccee yookaan fiixa ilkaan gubbaa irraa baatii jechuudha. Saan akkasii makhraja arfaffaa jechuudha yookaan arfaffaan akkasii jenneera. Saa jiim jenna fakkeenyaaf gara jiimitti yoonii fi ceenu shanaffaatti jechuudha. Jiim saan kun harfii maaliiti dhiiroo? Harfii qal'ifamtu moo harfii furdifamtu? Harfii qal'ifamtu saan. Jiim jenna. Gara jiimitti hoggoonii fi ceenu jiim hoo jiim maanni jechuudha jennaan gara jiimitti hoggoonii fi ceenu jiim walakkaa arrabaarraa baati. Walakkaa jechuudha arrabaatii baati. Walakkaa arrabaatii jiim jechuudha. Jiim walakkaa arrabaatii baati. Walakkaa arrabaata wajjin immoo jechuudha karaa gubbaa isaarraa baate malee karaa jalaatiin hin baatu jechuudha. Karaa gubbaa isaarraa jiim gaafa jennu karaa gubbaa isaarraa
laagaa oliirraa kan ta'e jiim walakkaa arrabaarraa bahuu wajjinii gubbaa isaarraa baati. Walakkaadhuma ta'ee ka'e gubbaadhuma walakkaadhuma arrabaa wajjin gara gubbaa walakkaa arrabaa kanaa karaa kamitti dhihaatte? Karaa laagaa olitti dhihaatte baati jechuudha. Jiim gaafa jennu jechuudha. Jiim harfii maaliiti dhiiroo? Furdifamti moo ni qal'ifamti yoo niif jenne ni qal'ifamti jennaani. Jiim harfii qal'atturraayi. Akkas jenneetuma bira kun. Gara haatti kuna fakkeenyaaf haa gaafa jennu hoo haan eessarraa baati? Walakkaa laagaa irraa baati. Jahaffaan haa eessarraa baati jennaan walakkaa laagaatii baati. Walakkaa laagaatii baati. Laagaa beektumii kokkee jechuudha laagaa jechuun. Haa atumaanuu gara kaatti fufna. Haan kun immoo hoo harfii maaliiti? Harfii furdattu moo harfii qal'attu yoo niif jenne harfii qal'atturraayi haanillee. Gara kaatti fufna jechuudha. Haa gaafa jennu hoo haan eessarraa baati? Haa makhrajni haa eessa? Haan eessarraa baati? Haa eessarraa baati jennaani dhihoo kokkee karaa arrabaatti jechuudha ka dhihaatu haa jechuun. Dhuma jechuudha laagaa eessatti? Gara afaanitti kan dhihaatu. Dhuma laagaa irraa baati. Dhumti laagaan suniyyuu karaa afaanitti ka dhihaatu. Haa gaafa jennu malee gara jechuudha aqsal halqiitti gara dhihaatu miti jechuudha. Aqsal halqii jechuun gadi fagootti gara dhihaatu miti. Gara kamitti dhihaata? Gara afaanitti ka dhihaatu jechuudha. Walumaa galatti haan min adnal halqii dhihoo laagaa irraa baati jennaan. Haan dhihoo laagaatii baati. Dhihoo laagaatii. Dhuma laagaa yookaan dhihoo laagaatii baati jechuudha. Karaa arrabaatti ka dhihaatu, karaa afaanitti ka dhihaatu bakki isin irraa baatu kunuyyuu. Haa akkana jenneerra inshaallah. Kadaalii duuka buufna inshaallah. Daal hoo dhiiroo eessarraa baha? Daal eessarraa baha yoo niif jenne torbaffaa irratti daal kunis dugda jechuudha. Dugda mataa arrabaa irraa. Akkuma kana immoo hundee ilkaan gubbaa irraa daal gaafa jennu jechuudha. Daal gaafa jennu daal fiixa yookaanii dugda arrabaarraa fiixa arrabaatii fi hundee ilkaan gubbaa sun gurguddoo kan ta'an gara keessaatti deebitee daal gaafa jennu jechuudha. Jala ilkaan gubbaa dugda jechuudha. Dugda arrabaa yookaan fiixa arrabaa hundee ilkaan gubbaa irraa baati daal. Zaal jenna fakkeenyaaf. Akkasii daal jenneerra kan kaa kana harfii maaliiti jenne laata? Kaa kana waan siin taatu dubbannee harfii takfiimaaf ni furdifamti kaan. Daal immoo eessarraa baati jennaani
dugda jechuudha arrabaa irraa jala ilkaan gubbaa irraa gara keessaa deebitee jechuudha. Ilkaan gubbaa sun gurguddoo ka ta'an. Daal harfii maaliiti? Harfii qal'ifamtuu moo furdifamtuu jennaan harfii qal'ifamtuudha. Gara zaalitti ceena inshaallah sadarkaan sadan fidnee dhaabbanna. Zaal jenna. Zaal eessarraa baha dhiiroo zaal? Zaal bakki inni bahu eessa jennaan? Kunillee dugda arrabaa irraa jechuudha. Zaal gaafa jennu fiixa arrabaatii fi jechuudha. Zaal qaccee arrabaatii fi qaccee ilkaan gubbaa jala qaccee ilkaan gubbaa irraa baati. Zaal qaccee arrabaatii fi qaccee arrabaa irraa bahuudhaa wajjin qaccee ilkaan gubbaa irraa baati jechuudha zaal. Qaccee arrabaatii fi qaccee ilkaan gubbaa irraa. Kaan gubbaan sunuyyuu jechuudha gurguddaa akka ta'an. Zaal gaafa jennu jechuudha. Akkasi zaal akkasii achirraa baatee zaal kun harfii akkamiiti? Ni furdiatti immoo ni qal'atti yoo ni fi'enne zaal harfii qal'attuu irraayi jechuudha. Walaa hadal qadri har'aa fi waa hin darsii keenyaadha. Makharija huruufaadha baruun asumatti dhaabbata. Maaliif isin irraa gabaabsina jennaan isin mubtadii warreef jamar waan ta'eef isinitti dheeressuun hin barbaachisu. Sifata huruufa kanaa tokko tokkoon isinitti himaa deemuu irraa hamma makharaja isiitii fi hin qal'atti moo hin furdatti kana bichaa hubattanii darbitu. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.